jiraami nama waliin quudhineemi. Gammadan gammadan sarara nabiyyootaa keessa inni seenuun kun arra yaaminni godhee simatamee asiin ol deemuu kana gammadanii du'aayii naa godhan. Achirra dabarree samii sadaffaa dha'e. Gaafin tama duraati. Samii sadaffaa yoggaa dhaynu Yuusufii ta'a jee nabi sallallahu kuni haadhaa Yuusuf. Jibriil wajjiraami kuni Yuusufii wajji wal baraa jee. Yuusuf narra salaammatee marhabaa naan je'ee du'aayii naa godhee obboleessa kiyya gaari baga nagaan dhufte. Samii afraffaa darba dabranii samii afraffaa hoggaa nuu banan eenyuun arge jee? Samii afraffaa keessatti Idriisii jira jedhu. Idriis kunis akkuma san je'een gara samii shanaffaa dabran nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaafin tanuma duraati. Samii shanaffaa keessa Haaruuniin dhufan. Wanni anbiyaan juwwama tokko marhaban bil akhi saalihi wan nabiyyi saalihi fada'aa lii bi khayrin, khayri rabbi si haa qunnamu du'aayii godhaniif. Samii jahaffaa dhaqanii nabi sallallahu alaihi wasallam gaafin tanuma dur samii jahaffaa keessa nabi Muusaa jira alayhi salaam. Nabi Muusaa irratti wal baranii wali salaammatanii nabi sallallahu alaihi wasallam samii torbaffaa dhaqanii nabi Ibraahim argan duba. Ibraahim Beeytal Ma'muuritti irkatee taa'u. Bare manamaami zaahiruma ka irkatee taa'u nabi Ibraahim achitti argee jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Beeytal Ma'muur jedhanii. Beeytal Ma'muur kun samii keessa jira. Malaayikaa 70,000tu guyyatti seenaa jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam mana kana. 70,000 kun carraan inni qabu guyyuma tokkicha kana ganaa deebi'uu hin danda'u hanga qiyaamatti. Quba afran kana samuma rabbii tana bakka quba afurii lafa hanga quba afurii bal'attu arguu hin dandeessu jedha. Malaayikaa kanaatu mana kana ziyaaran guyyatti. Achi bira dabree nabi Sidratul Muntahaa dhaqee Sidratul Muntahaa gachi ga'ee Jibriil hafee biraa jedhanii bannuu qaranii turan. Dhugaa bakka san ga'ee Jibriil biraa hafee nabiin kophaa deemee dhaqee rabbi biraa nuun jedhan toohiinni gaa toohiidaa beeke. Jibriil illee an kiyya daangaan asii Muhammadoo asii achi gaa akka rabbi si baasetti deemi an as biran dabru jechuudha. Muntahaa jechuun ma'anan bar daan bakka namni malaayikumti fedheewu ka asii ol deemu bakka itti daangeffamu jechuudha. Nabi sallallahu alaihi wasallam darajaa nam tokkoon dhaqqabin bakka kana bira dabran. Rabbi isaanii hoggaa bakka kana gahan achi booda maaltu argame? Rabbiin Nabi Muhammad dubbise sallallahu alaihi wasallam. Argee fi hin agarree, ijaan argee fi ijaan hin agarree sana achuma ofirraa bira dabri. Rabbiin nabitti dubbate. Akkuma Nabi Muusaa dubbise Nabi Muhammad dubbise sallallahu alaihi wasallam. Salaata 50 halkanii fi guyyaa keessatti salaata 50 kana fudhadhuu gali jangaa imalti. Amma laqad ra'aa min aayaati rabbihil kubraa waan laalamuu qabu daaw'atamuu qabu hunda waan dandeetti hattaa jannata wannaar ibiddaa fi jannata illee argan nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan qur'aana keessatti nu himan kana ijaan dhaqanii argan. Maaliif? Rabbiin nabi Ibraahim alayhi salaam wakadhalika nurii Ibraahiima malakuuta samaawaati wal ardi waliyakuuna minal muuqiniinii beek. Namni waa barsiisu waan dubbisee fi waan ijaan arge tokko, wanni dubbisanii fi ijaan argan tokkoomi. Waan qur'aana irratti nurra qara'u kana nabi sallallahu alaihi wasallam ija fiitiin argan, hatta aljannata wannaara jedha. Ibidda jannataa fi ibiddallee arge jedha. Salaata 50 halkanii guyyaa irra fardii godhee nabiin gaggara galanii amma gama deebi'uudha of duuba nabi Muusarra yoggaa dhufan maaliin deebite jee Muusaan. Muusaan ni beeka. Maaliif? Namni guyyaa akkanaa kana dhufe harka qullaan galu wayiin gala. Amma sii galee bakki tun bakka harka qullaarraa galanii miti. Dirqama wahiitiin galan. Mee maal maaliin deebite jennaan salaata 50 halkanii guyyaatti salaata 50 rabbi naarratti dirqama godhe naa fi ummata kiyya gadde gara rabbii keetii deebi'i haa sirraa ir'isuu jechuuf carraan ir'isuu ni jiraata. Namni beeki waa beekuun hedduu gaarii beeku. Amrii rabbiitii eega fuune kalaas. jechuudha moo dhiiroo waa rahmanni wayii ni jiraa kana Nabi Muusaan Nabi Muhammad hime sallallahu alaihi wasallam. Ol deebi'i firraa ir'isiisii jedhe. Ol deebi'e Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummanni kee hin danda'u jeen ani si dura muuxannoo qaba. Laqad balowtu banii Israa'iila caalajtu banii Israa'iila ashadda almucaalaja. Ani haala namaa si dura beekaa Muhammad. Israa'ilii wajji kufee ka'ee hanga namni nama ijibbaatu takka ijibbaadhe. Ummanni kee waan kana hin danda'u Rabbi deebi'i narraa hir'isi jeen jedhe. Rabbitti ol deebi'ee Rabbi kadha. Yaa Rabbi ummanni kiyya salaata 50 waan dandeessu yaa Rabbi narraa hir'isi. Irraa hir'isi. Gad deebi'e malee Nabi Muusatti. Akkami maaliin deebi'e? Xiqqoo narraa hir'iseetiin deebi'e. Deebi'i malee deebi'e. Deebi'i malee deebi'e. Hin danda'u ummanni kan kee Muhammad anaa sirra beeka. Ummanni kee hin danda'u ol deebi'i. Falam azal jee Nabi sallallahu alaihi wasallam Muusaa fi Rabbi jidduu deebi olii gad deddeebi'e hanga salaata shanii deebi'utti jechuudha. Shan shaniin hoggarraa buusan riwaayaan 10 illee mee haa jiraattu shan shaniin wayita buusan yeroo meeqa deebi'e jechuudha. Yeroo hammana deebi'e shan shaniin irraa buusanii innahunna khamsu salawaatin kulla yawmi waleylaa jedhanii. Likulli salaatin ashrun salaanni tokkichi kudhanii isinii hisaabama. Hiya khamsun wa hiya khamsuuna jee. Lakkoofsatti shan sawaabni immoo kanuma shantamaatiin isinii qabama jee. Shuuf dalagaa rabbii ni gartaa. Wanni ir'ate maali? Lakkoofsa ir'ate. Sawaabni hin ir'anne. Sawaaba shanii dalayda kanama shantamaatiin sii baay'ifama jechuudha. Salaata shanan kana fudhatanii wayta gad deebi'an Muusaan ammallee takka ol deebi'ii jedhu. Takka ol deebi'i yaa Muhammad keenya. Anumaas siin jee takka ol deebi'i. Lakki yaa Nabi Muusaa qad raaja'tu rabbii hatta istahyaytu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awoon hin deddeebi'e nin qaanfadhe Muusaa. Naga dhiisu maal akka bakka cabxeen haa yaaftu akka jedhan hin jiru. Aboo amma fuulan itti rabbiitiin ol deebi'u waan qabu. Hulaan banumaa beeki cufaami. Hulaan banumaa beeki. Rabbiin maa deebite namaan hin jiru rabbii kana mi'a ajaa'iba godhe. Maa deebite hin jenneen takka akkam feffeeta sama Ahmad numan jedhanii sila. Maal deddeebiin dilli kun hin jennee beeke takka silaa carraan hafee beeke. Aboo qaanfadhe ani dhiisi waanuman qeebalaa jee. Dabre hogga nabi nabi Muusaa bira gad dabre. Amdeytu fariidatii wa khaffaftu an ibaadii laa yubaddalu alqawlu ladayya lallabni juu isa dhaqqabe. Dirqama gabroota kiyyarra kaa'e. Irrallee salphise irrallee haffalleeyse as booda laa yubaddalu alqawlu ladayya. Kalaas jijjiiramiinsi hin jiru. Dubbiin akkasuma itti fufti. Silaa odoo Muusaa bira dabruu baatee takka ol deebi'e carraan numa jira jechuudha. Hangana ragaa bakkaan dhumu kamsa yoomin gabareen tokko ah yaa silaa nabiin keenya yeroo san takkuma ol deebi'ee subumaa fi asrii kanarraa nurraa dhawee jee bara. Miskiin hamma sii galaa. Way gaafa nabi Muusaan jedhaniin san silaa takka ol deebi'anii subumaa fi asrii kana irraa nurraa dhawee waan hafne jee. Akka qulla taa'uu feeta jechuun achi booda bar ciisi jechuudha bar. Masii galee. Ciisumaaf deemta yoo ta'e malee bar wanni ati deemtu kun jiru jechuudha. Amma silaa odoo nurraa fixellee numa kajeellaa beeki nuti. Silaa natsaa nu godheetuma teenye jechuus numa ja'a beeki ilmi namaa hin quufu bar. Akkasiin gaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam salaata shanan kana fuudhanii deebi'an bakka jabduu ol deemnee ilaalla. San booda maaltu dhufe amma gaa Makka deebi'an salaata shanan fidan Makka deebi'an akkami salaatama gabaabseetuma isinii hima kana bira dabree yeroo isaan subii kana Makkatti deebi'an Jibriil dhufe dhufe akka salaanni shanan sun waqtii itti salaatamuu fi akkamitti akka salaatamu Imaamul Bukhaariin ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله سبirraa kaasee waqtii subii ta duraatis waqtii walakkaatis aakhira waqtiitis hunda barsiisa. Zuhris asris salaatisee barsiisa. Salaatee garsiisa. Salaanni akkasii beeka. Salaatanii baratanii beeka. Akkaataa salaatallee, akkaataa ruku'aa, sujuudallee waan tokko osoo irraa hin hafin barsiise. Achirraa salaanni eegalama. Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta lakkooysa qaba, yeroo qaba. Akkaataa qaba ammas akkaataa itti salaatamu. Amma gaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaa dubbii tanaan galan dubbii tan akkamiin namatti himan namni woma nagayaatu quraana irra qara'anii fuudhuu dide kun edana edan samii bahee deebi'e yoo jedhan akkamiin namarraa fuudha akkumti itti himanuu yaadate nama jayna yoo ta'e malee namni waan kana himu hin jiru. Nabii harama keessa taa'u akka nama yaanni itti jirutti Jaarsi gaddaafaa tokko Abuu Jahal janiini Muhammad aboo ma akka teessa jee bar. Maaliif akka teessa namni ree nama waa yaadu tokko namni ni beeka. Maaliif akka teessa jennaan hay maaltu jira mee odeessu oduu wayii jira waan haarawaa jira wanni haarawni maali jee bar. Wanni haarawni yaadeeroo eda asiin gama samii kana ol bahee samirraa deebi. Eh eh meeti deebi meeti deebi. Mati galee jaarsa kun itti deebi meeti deebi samii ol bahe. Akki gootu achuman nuu dhaabi. Nama waliin nuu qabaa ni jettaa waan kana namarratti jedhe. Inni amma Muhammad goolii seene jechu maanatu. Achuman dhaabi nama waliin nuu qaba waan kana namarratti ni jettaa jennaan eenin jaajiru. Amma gizee garii rabbi khayrii sii godhaa beek. Sila amma nabiin sallallahu alaihi wasallam nama yaamuu hin danda'u namni dhufuuf hin jiru. Jaarsi immoo yaamuu danda'a. Shuuf dubbii rabbii ati bar gizee garii waan hunda hamtuun seenyati. Waa garii rabbiin siif siif hojjata. Dhiisi nama natti hin yaaminii dura adeeroo atumti mee naa hubadhu illee silaanuma jedhamaami. Ummata yoo yaame yoo nuu yaame. Nabii sallallahu alaihi wasallam gammadan haa dhagayanii niyyaan isaanii kana. Ummata wali qabee jaarsi haya meetti odeessi waan reefu naan jette jedhe. Faqassa alayhim rasuulullah sallallahu alaihi wasallam Nabii sallallahu alaihi wasallam akkanatti asii deemee Beeytal Maqdis dhaqee tartiiba dheeraa kana gaa. Achirraa gara samii ol bahee rabbiin salaata narra far akkana deebi'e jeen. Namni gaa kun amma ummata bal'aami ka foorriyyuu fi ka harka dhawu jidduu namni ni girgiraawe kun. Seente irra mamma goolii jedhan. Seente irra. Masii galee mustahiil Qureeshiin Beeytal Maqdisii fi Kaabaa jidduu Makka jidduu baatii lamachi deemanii fe'atanii baatii takkachi deemanii takka as deebi'an. Baatii lamatti galan manaa banii gaalan. Lafa hammana dheeratu. Inumaa achi bira dabartee samiidha. Ee samii. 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 Ee samii. Inuu barta Beeytal Maqdii irra hamtuu ta samiitu si dhuftee beek. Samiidha. Ee samiillee ol beente. Nisi kuun ni foorriyye, kuun harka dhawe, kijibsiisuu beeku. Tun oduu dhugaatii miti, oduun makka keessa wal geesse. Oduun tun aboo namti aboo namni tikii dubbii ajaa'ibaa fidee bar. Eeda bar samiin bahee jee barate yoo taphaateesse jechuun kun daqiiqaa takka magaalaa wal geesse. Oduu abbaa bakri abbaa bakri Kunoo gaa qaallichi sheeytichi ta'e baasa fide. Eda Beeytal Maqdisii dhaqee samis bahee dhufe je'e. Dhagaye jeen atini. Je'e isumaa isiniin je'e yoo je'e dhuga baana. Yoo je'e dhuga baana. Li'annahu soban jiru. Ammas galee dhiirti guyyaa rakkoo jira. Namni dhiira guyyaa rakkootu jira nama. Isumaa isiniin jee moo ni kijibdan? Lakkii isumaa afaan isaatiin jee ummata walii qabee jee akkasi dhuga baana yoo jee. Asirraahi amma gaa ummata kanatti waan kana himuun qabsoo jabaa ta'e maal jedhan dhayxeemii ee hayyee taa'i kottu. Iree Beeytal Maqdis kan namnichi oola guyyuu jarri kun achi ni beekan. Hulaan eessan baatii, hulaan eessa seentii, milikkanni maali? Mee nuu himi jedhanii haa mee Beeytal Maqdisuma kana waan akkamiin hulaan isaa eessa waan akkamii? Maal jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam lammaa kaddabanii Qureeshu fajalallahu lii Beeytal Maqdis. Hogguma Qureeshiin na kijibsiiftee gaafii cimtuu tana naa keessa milikkata nuu godhi nuu himi ja'an Rabbiin girdoo irraa naa fuudhee je Beeytal Maqdis mana Aqiil keenyaa kana bira akka waan manni kun dhufee har'a yoo ilaaltu tiivuumatti asumatti uf biratti ilaale Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asii galee zabana kana naman dhibuu beek waan fagoo jiru as teessee ilaaluun si dhiba ammas warra tiiktootaraa kanaa fi ka yuutuubaraa kanaa fi ka feesbuuk kana ni dhiba amma isin dhiba isin waan fagoo jira as ta'anii ilaaluun nama dhiba. Gadaa san ni dhiba immoo. Aqliin gaafa sanii sun aqlii dullatti. Masii galee aqlii san ni dhiba. Rabbi irraa naa saaqee bakka akkanaa maaltu jira? Waan akkanaa jira. Ijaan laaleetuma itti hima jeeban Nabii sallallahu alaihi wasallam ijaan laalee itti hima malee khiyaalaa mi bar bakka akkanaa akkanaa jira. Sayyoo sanii jira. Booda maal jedhan jedhan. Ammal wasfa faqad asaaba jedhan jedhan. Ammoo fakkii fakkii masgiidni kun qabu hime namtichi kun maal dubbiin akkanaa jedhan min eeyna nagarnu amma sii galee sirrii deebisaa deebisaan deebisaa sirrii. Haya naggaadee teenya takkaatu ta karaa jirtu jira. Naggaadee san yoo waan irraa beektu ni qabda. Naggaadeen as yaa'aa jirti gaala akkanaatu dura deema guyyaa akkanaa isin bira gahu ta'an. Karaa baanii guyyaa inni jeessan naggaadee hogguu eega naggaadeen galte. Oo. Inna haadhaa la saaxiru mubiin namtichi xonqaayii ta'e jedha. Madii galee shuuf akkasii beek. Nama jalaan baatu beek. Nabi sallallahu alaihi wasallam hawaasatti odeesse. Amma dubbii gabaabduun Israa wal Miiraaj gabaabsinee akkana fakkaata. Maaltu barnoonni waan kanarraa fudhama? Tana qajeelu dhaggeeffadhu. Nabi galee bakkiti namni muge itti bahus asi amma. Ka fayyaa qabu qofti fuula kiyya duratti hafu. Masii galee maali wanni asirraa baratamu yoo jedhan darajaa duratti zikriin rabbii yeroo hunda barbaachiftuu akka taate. Subhaana alladhii asraa bi'abdihi leeylan min almasjidi alharaami ila almasjidi alaqsaa. Rabbiin maaliin eegale ayata kana? Mu'jizaa guddoo tana hogga nuu himuu deemu maaliin eegale? Tasbiihan eegale. Subhaana waa qulqullaawee. Waan isaan hin malle hundarraa qulqullaa'u. Isumaa ofiin ja'a beek. Ufumaaf uf faarsee beek. Nabi akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam wanni akka rabbitti faaruu jaalatu hin jirtu jedhan walidhaalika madaha nafsahu tanaaf uf faarse jedhan. Alhamdulillah. Suuraa 5 keessatti alhamdulillah ufiin je'e bar rabbi. Suuraa 5 faatiha irraa kaase. Zikriin Rabbii nama hundaaf, Rabbi guddisuun, abbaan mu'jizaa tanaa, abbaan waan kanaa, abbaan ulfina kana Nabi Muhammad gonfachiise Rabbii keenya. Ulfina kana gonfachiise. Qulqullina Rabbiin keenya qulqullaa'u. Ummanni immoo darajaa tasbiiha akka baru ummanni. Darajaa tasbiiha Rabbi qulqulleessuun qabu. Darajaa Rabbi faarsuun qabu. Zikriin Rabbi namni Rabbi faarsu namni Rabbi hin faarse akka mana onaati. Manni Rabbi keessa faarfamu keessatti hin faarfamu. Rabbiin aayaata hedduu keessatti uzkurullaha zikran kathiira wasabbihuuhu bukratan wa asiila. Zikriin Rabbii jiruu ilma namaa keessatti murteessaa akka ta'e. Rabbiin gabricha na faarse an wajjin jira jedhe. Nama keessa taa'ee na faarsu. Mala ummata kanarra caalu keessatti hin faarsa jedhe. Kophaa isaa lubbuu isaa yoo na faarse anillee kophatti kabajaa fi ulfina isaa kenna jedhe. Zikriin Rabbii hammam takka akka taate. Ummanni tasbiiha irraa akka qullaan taane. Ummanni zikrii Rabbii irraa akka qullaan taane. Ummanni hariiroon isaa akka Rabbi irraa hin cinne. Walkownu kulluhu musabbihun lillah wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum. Wanni Rabbiin faarsine hin jirtu isinumaatu hin beeyne malee masgiinni kun wanni ruuhii qabu yatafayya'u dhilaaluhu anil yamiini washamaa'ili sujjadan lillaahi mukni qilleensi gamana oofu ka gamana oofu kun ni sujuuda jeeban nabi sallallahu alaihi wasallam goggogaan dhagaan manni nuti kay huccuun nuti uffanne Rabbi faarsitee yoo nuti faarsuu dhabne duuti kanaa olii hin jiru beeku amma sii galee wa in min shay'in Uffanni ati qabdu kun yoo tasbiiha godhe yoo ati uffate hin godhin kasaaraa jabduu beek. Ummanni zikriin rabbii waan jabduu akka taate waan kanarraa barree taakka ji taakka ji boo taakka ji. Hoggana gara gara afurii shaniichi deeme isin gaafadha taakka amma jette tana amma si galee taakka jette lammaffaan ulfina gabricha rabbii ta'uun ulfina isiin qabdu sharaful ubuudiyya. Rabbiif namaaf gabra ta'uun badaadha. Namni si gabroomsuun hamtuudha. Namaaf gabroomuun hamtu hamtuudha. Rabbiif gabroomuun ammoo ulfinaa fi kabaja. Rabbiin hoggaa Nabi Muhammad dubbatu sallallahu alaihi wasallam subhaana alladhii asraa bi'abdihi binabiyyihi hin jenne wa birasuulihi hin jenne wa khaliilihi silaa waa hedduu jiraa beeku inni nabii itti yaama yaamamu rabbii rasuula isaati gara beeytal maqdis oofe rabbii jaalalloo isaa Yoo je'anillee ni mala. Jechi Rabbiin je'e immoo abdii je'e. Gabricha kiyya je'e. Daraja Rabbiif gabra tahuun irra guddaa darajaati jedhan. Dura wa ibaadu rahmaani warra Rabbiin je'en san tahuun waan laafaa miti. Ibaadu rahmaan ta'uudhaaf qabsoo dheeraa si feesa. Gabricha Rabbii tahuun qulqullinaa fi cimina jabaa si feesa. Darajaan tun darajaa ulfina qabdu akka ta'e. Namni hundi gabroottan Rabbii. Jallataan ni jira, qajeelan ni jira, kaafirri ni jira, mu'mini ni jira. Ammoo gabroottan dhugaa jechuun warra Rabbii ufiitiif bule subhaanahu wa ta'aalaa, warra Rabbiin hoggaa hojjadhaa jee hojjatu, dhiisaa hoggaa jee dhiisu, warra santu gabroottan.